qabaani tuchaan qabaani qabeenyaan qabaani konkolaataan qaba warreettan booda HIV sin qabu kan hashama harka fuudhee jaalatamtoota hordoftoota chaayinaalii kooti akkam jirtan jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaayinaalii kooti nagaa jirtu fayyaa jirtu akkam nagumaa fayyaa keessanii an nagaa kooti galata waaqayyo baay'ee nagaa taatanii har'a viidiyoo haaraa dhufeen jira akka jaalattanis abdii guddaan qaba jechuudha maalidha inni wanti nani har'a qabadhee dhiyaadhe namoota baay'een keessan ni kabajanii dhugaa isiniin jedhani baay'ee tokko nan gammada ni kabajanii karaa telegiraamitiin karaa WhatsAppitiin karaa adda addaatiin jechuudha waa'ee sinquunnamu wanta sinquunnamu hunduma yeroo natti tan baay'ee keessi koona gammada jechuudha bakka namni na hordofu jira jedhee tayyaada bakka dhugaa isiniin jedhan nama lama namni tokko anaaf gahaadha yeroo hundumayyuu akkana waan akkanaati isinitti hima jechuudha wanti ani har'a isiniin qabadhee dhufe dhiironni baay'een yookiin immoo shamarran baay'een jechuudha yeroo jalqabaatiif warri gara chaayinaalii kanaa dhuftanii subscribe gochuudha ammaatii akkasumas mallattoo bilbilaa gadhuquudha yeroo hundumaa viidiyoon kun daddafee akkasiin qaqqabu gochuu ni dandeessanii inni biraa maalidha gara viidiyoo har'a qabadhee dhufee isiniif deema jechuudha akka jaalattan abdii guddaan qaba maalidha yeroo jaalatamnu nuyi warri dhiiras warri durbaas dogongora guddaa hojjenna jechuudha dogongora guddaa hojjenna dhugaa isiniin jedhan jaalatamnee akka nama hin beekne akkas taana keessattuu warri dhiiramoo amala akkasii baay'isanii qaban jechuudha baay'isanii yeroo shamarran dhiirota jaalatan maalidha wanti isaan godhanii fakkeenyaaf shamarreen takkaaf dhiirri tokko akka carraa ta'ee konkolaataa keessatti yookiin immoo iddoo gara bakkee hojiititti bakka garaagaraatitti namni wal barata inna even karaa sooshaal miidiyaatiin illee garaagaraatti wal baruu dandeenya namaan jechuudha egaa wal barree fakkeenyaaf gara sooshaal miidiyaatiin wal bartanii gaafa qaamaan wal argitan ammaati eegdisa sii ta'uu dhiisuu dandeechi shamarreen tun yookiin dhiirri kun jechuudha so maalidha wanti nuti gochuu qabnu nama kana akka nuyi silkiidhaan dubbisaa turre sanitti hin eegne taanaan yookiin immoo even qaamaan wal argine gaafa duraa wal jaalanne dhiirri tokko ergasii booddee nurraa fagaachaa deema yookiin immoo dubartiin takka nurraa fagaachaa deemti yoo ta'an maalidha nuyi kan gochuu qabnu sababni isaan nurraa fagaataniif maalidha nuti immoo akka isaan nurraa fagaanne maal gochuu qabna kan jedhudha jechuudha fakkeenyaaf yeroo jaalataman amala boonuu qaban amala boonuu yeroo deeduu shamarran bilbilniif hin deebisanii akkasumas meseejii garaagaraa yeroo erganiif hin deebisanii kuni jechuudha egaa akka maaliti jechuudha akka boonuu yookiin immoo nama dheeressee yaaduu hin dandeenye fakkeenya tokko isinitti karaa salphaadhaan jechuudha gaafii kana deebisuudha fakkeenyaaf dhiirri tokko na jaalateera jaalala kiyyaan qabamee miidhamaara yoo ta'e ani immoo isaan jaalanne jechuudha sababan qaba sababan isaan jaalanneef kanaafuu gaafa dhiirri kun na beellamu yookiin immoo gaafa inni na bilbilu jechuudha yeroo hundumaa baay'een keenya nama hin jaalanne namni hin jaalanne yeroo nu bilbila cufuu yookiin immoo meseejii isaanii dubbisnee cal jechuu wanta akkanaa kun isaan miidhaa jechuudha hin jaalanne okay hin jaalanne ani nama tokko hin jaaladhu taanaan gaafa inni na bilbilu ittani dhugaa jiru kanuma bakka nama dhiphisuu nama rakkisuu akkasumas immoo namarratti boonuun hin barbaachisu laala namni kamiyyuu yaa bareedu baatus qabeenya isaa qabaatu yaa qabaachuu baatu laphee qaba laphee namaa immoo yoo cabsinu tokkoffaa waaqayyo nu adaba jechuudha lammaffaa immoo namni nutti gadda nutti bu'a gaafa isaan nutti bu'an gaafa isaan nutti gaddan gaafa namni jaalala keenya dhiphatu jechuudha waaqayyo guyyaa eegituma wanta akkasii nurra ga'uu danda'a kanaafuu gaa'is jechuudha namni kamiyyuu dhiiras ta'a durba jechuudha gaafa jaalatamnu maalidha wanti nuti godhuu qabnu xiqqaa haa ta'u dhugaa isiniin jedha darajaa kamirrayyuu jiraadha waan fe'aa ta'u hojiin keessatti hojii mootummaa beekamtii guddaa qabaadha eenyuyyuu miti namuma waan taataniif jechuudha jaalalli immoo nama kamirraa'uu nama qaba jaalalli yeroo nama qabu nama filachaa akkasii miti kan nama qabu namni kamiyyuu dhugaa isiniin jedhaan namni taa'anii caamma xaragasiin jaalachuu danda'u irraddaatis hin jaalachuu danda'a bakka wanta garaagaraa meebi quraaliyoon beektanii quraaliyoon yoo beektan luwwac jedhe isa karaarra deemu san jechuudha isa ta'uu danda'a kan isin jaalatu gaafa inni isin jaalatu maalidha kan isin godhuu qabdan nama kana gaafa isinii bilbilu akka carraa ta'e bilbila keessan argachuu danda'a bakka isin jirtan yeroo hundumaayyuu deddeebi'ee dhufuu danda'a jechuudha so maalidha kan isin gochuu qabdan yeroo namni gara keessan isin jaalate gara keessanitti bo'uu gara keessanitti dhufu maalidha nuti kan gochuu qabdu hin jaaladhu taanaan akka isin jaaladhu meebi jaalalleen qaba taanaan ani jaalalleen qaba dhiifama naaf godhi si jaalachuu hin danda'u sababni isaati san nama tokkooti malee
nuti nama lamaaf ta'uu hin dandeenyu miti ree gaafii deebii gahaa ta'e qabna jechuudha. Keenya keessa keenyatti nama dhiphisuun nama rakkisuun nama boochisuun nama gaddisiisuun laphee namaa cabsuun hin barbaachisu. Dhiiras yoo taane durbas yoo taane keessattuu warri dhiiraa seeraan dhaggeeffadha dhugaas isiniin jedha isinidha. Takka bakkee baajaajiititti takka bakkee hojiititti takka bakkee bishaaniititti takka bakkee bakka iddoo garaagaraatti janajjantanii sammuu keessanuu kam akka filachuu qabu hin beektan gargar baastan jechuudha. Ragaa jedha gab jedha gaaf tokko hin dadhabdan gaaf tokko hin kuftan gaaf tokko jaalalli dhugaa sin qabee sin maraachuu danda'a waan ta'eef wanta gootan guyyaa guyyaadhaan itti yaada godha. So maalidha gaafii gabaabaa nu gaafatanii deebii gabaabaan nu bira jira. Saasitti namni tokko na jaalatee dhufeera. Namni sun ani jaalalli isarraa nan qabu taanaan sababan isa boochisuuf, sababan isa dhiphisuuf, sababan isa rakkisuuf hin qabu. Obboleessa koo qacaree seeraan teessisee no ani jaalalli hin qaba. Kanaafuu si jaalachuu hin danda'u. Jaalalli sirraa nan qabne waa'ee kee yaadeen beeku sammuu keessa naan dhuftu. Kana jechuun laphee namaa cabsuu miti bar. Kana jechuun namni sun akka inni tasgabbaa'u. Akka inni yaada gara mataa isaatiitti deebi'u waa'ee keessan akka inni yaadne gootan garuu gaafa osoo inni isinii bilbiluu diddan jalaa kaasuu diddan gaafa isa rakkistan isa dhiphistan maal yaada namni kun hillihi keessa gala siriidha deebisee isinii bilbila baay'isee waa'ee keessan yaadutti kaamaa bilbila koon kaastu nan jaalanne ani maaliin ta'e maaliif hin jaalatamne ani hanqina akkamiin qaba rakkoon koo maali akka inni gaafii biraa of gaafatee sammuu isaa dhiphisu goota jechuudha. Keessattuu warri dhiiraa kana akka hubattanii barbaada dhugaas ni jedhaan. Yoomiyyuu taanan jechuudha namni kamiyyuu waanuma facaase hammata waanuma hojjete argata. Dhugaas ni jedhame dhiironni baay'een jechuudha dhiironni akka baay'inaan shamarranaatti taraammasan even ka artistis beekamtoota aga wallaaltotaatti mee amma naannoo keessan nama beektaniititti shamarranis ta'ee dhiironni mee ilaala. Yeroo baay'ee nama attaraamaashii yookaan immoo dubartii baay'isu yookiin nama dhiira baay'isu jechuudha. Macarashaan isaanii maal dhugaas ni jedhan nama isaanii maxxan dhiironni fa'aa jechuudhaan umurii isaaniitiin isaanirra caaltu dubartoota umurii isaanii deeme waan akkasitti sana qunnama. So cubbuu dubartootaa keessa seenina isinis warri dubartootaa ani eenyuyyuu miti yoon gaafatan. Homaa wanni ana boonsisu yookiin immoo ana wanta addaana godhe namni kamiyyuu hin gaafata xiqqaadha amma guddaatti maalidha wayi jaalala dur gaafatamuu qabnee miti ree hin beekna hundumti keenya keessattuu warri dhiiraa immoo dhugaasiin hin jedhan wallaalummaa doofummaa keessan akkam godhee akkamitti akkasinitti himuun beeku malee tasgabbaa laalani qumatiin qabaani daratiin qabaani xunchaan qabaani maaliin qaba kan jette booda HIV si qaba suuta'edha tasgabbaa dhugaasiin hin jedhan rabbi. Booda HIV si qaba shamarree sanii wajjin kana wajjin sanii wajjin kana wajjin gaafa duutuyyuu hin beektu tasgabbaa yeroo shamarreen takka si jaalattu sababa qabda hin jaalanne ati rakkoo keetii miti nama jaalachuuni rakkoo keetii miti sammuu kee keessa sin dhuftu taanaan hin yaadattu taanaan hin jaalattu taanaan sababa maaliitiif teessa anis hin jaalanne allaqa bakka kanu jaalatteera jaalalli ishee si qabeera taanaan aansi jaaladheera gaafii isheetiifis deebiin argatta jechuudha maalidha kun so viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhufe kana fakkaata akka waa xiqqoo ishee irraa bartan abdiin qaba yeroo jalqabaati warri chaayinaalii kana gara chaayinaalii kana dhuftan sabskaraab gochuudhaan maatii ta'a akkasumas mallattoo bilbilaa chik godhuudhaan yeroo hundumaa viidiyoon daddafee akkasiin bira ga'u godhuu ni dandeessanii galatoommaa sinan jaaladha hordoftoota chaayinaalii kiyyaa kan taatan hundumti keessanii baay'ee sinan jaaladha.